Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota obboleeyyan kiyya, baga Rabbiin guyyaa har'aan tanaa kanaan isin ga'e. Rasuulli hadiisa keessatti sallallahu alaihi wasallam akkana nuun ja'an: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamah." Irra caalaan keessan nama Qur'aana baratee barsiise nuun ja'an. Kanaaf obboleeyyan kiyya, beekumsi Qur'aanaa gahaa qabaadhee osoo hin taane, hanganii fi gartee aayatan sheekan kiyyarraa baradhe yookaan gartee harfiin baradhe san kaniif hin beeyneef qooduun jechuu gartee akka nama musliimaa tokkotti waan anarra jiru jechuudha. Obboleeyyan kiyya, asii social media kanarratti, especially TikTok kanarratti, gartee maalaa yaanii waan gartee khayrii nuuf hin qabne, akhiraa keenyaaf nuuf hin tolle, gartee asirratti share godhuu qofa osoo hin taane khayrillee waliif qooduu qabna jechuudha. Kanaaf asirratti live Qur'aana barsiisuudhaaf jechuu gartee qophaaheetiin jira. Sa'aatiin ani itti seenu akka warra westerniitti yookaan gartee warra westernii jiraatuuf